Irratti, wallaahi, alama irratti diin kana Rabbi ol fuudheera. Rabbi si haa taasisu. Obboleettii tiyya, Rabbi sadarkaa kee ol haa fuudhu. Obboleettii tiyya, waan ufii jaalate Rabbi sii kenne. Rabbiin man yuriidu Allaaha bihi khayran yufaqihu fi diin. Duniyaa tana abbaa jaalatulleen kenna, nama jibbeelleen kenna. Diin isaa kana Rabbi. Obboleettii tiyya, wallaahi, Rabbiin hin dandaya. Waan ufii jaalate Rabbi sii kenne beeki. Diin Islaamaa gaafa Rabbi sii kenne, ijoollummaa teetiin Rabbi sii kenne. Ilmi namaa hundi ni dogoggora. Kaleessa dogoggortee jirta. Nu hundi guyyaa irraa dogoggora dalayna. Warri sirratti tacha'u kun guutuun osoo duuba isaa, jarbaa isaa Rabbi ol baase, wallaahi summa wallaahi, eeybi isaa dachiin baatuu hin dandeessu, beekadhu. Osoo waan dalaynu walirraa beeyne salaama waliin gaafannu, yaa jamaa'a. Atadha ilma namaa kana. Obboleettii tante eeybii isii ol fuutee waan xiqqoodhaaf eeybii isii hafarsita. Ati nama nutsuuf goote. Si eenyu tikkeettii jannataa sii kenne? Salaata subii kam salaatee salaanni kee deebisaa Rabbiin irraa argate si sirraa fuudhamee yoom si dhufte, obboleettiti? Obboleessa kiyya, yoom salaanni zuhriidha sirraa fuudhamee mawjuudii message sirra bu'e laata? Risaalaa si ergame jira laata? Ati ka jannataatiin akka zabana Rasuula sitti himamee laata waahii sirra bu'e? Yaa akhi, mucattii har'a nu asirra ilaallee taappellaa adda, yaa akii, waa isinitti hima. Keessaa tokko jira. Zamana asiin dura obboleessi kiyya tokko hin salaata. Osoo inni suduuja jiru, suduuja irra jiru, obboleessi isaa tokko dhufee morma isaa irra ejjate. Bakka inni suduuja jirutti salaatee akkasumas salaama baafatee maal jedheen? "Wallaahi, Rabbi siin araaramu" jedheen. Ka salaata irratti "Wallaahi, Rabbi siin araaramu" jedhee kakate ka jahannam Rabbi isa taasise, ka morma isaa irra ejjate ka jannataa Rabbi taasise, quba qabaadhu. Bilaaliin Abashaa irraa fidee gabricha bilisoomsee ka jannataa godhee, Abaa Lahabii fi Abaa Jahaliin gugurdaa Qureeshii ka azaabaa godhee, hubadhu. Akka boruun beekanii ilma namaa irratti hin duulin. Waan kee haasa'anii ilma namaa, waa'ee ilma namaa hin haasayin. Eeybii tantee Rabbi qotee ol baasaa, eeybii intala namaa hin haasayin, eeybii obboleetii teetiin hafarsin. Rabbiin sodaadhu. Rabbiin sodaadhu. Nama hamileen cabe hamilee ta'e, Rabbi hamilee tee cabsa bakka hin seenetti. Wallaahi, Rabbi bakka hin seenetti hamilee tee cabsa. Yaa nama mooraalii namaa irra deemtu, wallaahi, akka tinkaan Rabbi mooraalii kee daaraa godhuu deemu. Wallaahi summa wallaahi, aljazaa'u al-ihsaan illa al-ihsaan, aljazaa'u min jinsi al-amal. Namni waan dalageen mindeeffama, beekadhu. Yaa nama mooralii namaa dhooytu, yaa nama eeybii namaa qottee gadaantummaan namaa, rakkachuun namaa, imimmaan namaa si gammachiisu. Yaa nama obboleetii istante eeybii isii ol baasuun, eeybii obboleessaa ol baasuun si gammachiisu. Wallaahi, duniyaa irratti aakhiraamuu siin kaa'u Rabbi duniyaa taarra salphisee si garsiisa, quba qaban. Wallaahi, siin haftu. Yaa warra as jalaa ima booyu yookaan illee ima aamin jenna, dhugama wanni nu goonu isaa waalleen dhuga. Yaa warra yoo warra arrabsa illee dhuga jettee namaa barreessitu. Ka gizee arrabaallee ima dhuga. Ka gizee itti muddiillee ima dhuga. Ka gizee yaa abboo, Rabbiin sodaadhu. Rabbiin sodaadhu. Rabbiin sodaadhu. Wallaahi, Rabbiin sodaadhu. Rahmaanitu harka kana sii kenne. Osoo biloonii takka inni si keessaa fuudhe. Obboleettii tiyya, ilma namaa bareedaa akka si'iitii wudu'a godhaara ilmi namaa, wallaahi suma wallaahi. Wallaahi, obboleettii tiyya, bareedduu akka si'ii tubboodhaan fincaan irraa fuudhaaran. Bareedduu akka si'ii Rabbi sammuu keessaa biloonii gatee shanshalataa hidhatee haadha abbaa horataa jira. Hin agarree jedha nama. Hin agarree. Rabbi ni'imaa kana sitti oolee ko harka bareedaa Rabbi sii kenne kanaan ka subhaanallah, bismillah, alhamdulillah, Rabbi si haa qajeelchuu barreessuu dandeessuun asirraa intala namaa arrabsitee asirraa sababa jallinnaa namaa ta'aa ooltaa, quba qabaadhu. Yaa Rabbi, ana hoo, ana akkanatti asirraa iyyu kana hoo meeqatu sababa kiyya diin kana keessaa bahee jira laata? Meeqatu sababa kiyyaan boo'aa bule laata, jechi kiyya isa dhukkubsite? Ati hin rafta. Wallaahi, ijji nama miidhamee hin raftu. Ijji nama jechaan ati miitee hin raftu, quba qabaadhu. Ati galtee rafta. Hadha ebaluun dhukkee irraa kaasa jettaa bar nama arrabsite. Hadha ebaluun hin qaanfachise. Wallaahi, qaanfii ati keessaan bane Rahmaan si qaanfachiisuu ta'a. Wallaahi summa wallaahi summa wallaahi. Qaanfii ati mataa ol hin qabane Rabbi mataa kan kee qaqqabuu deema. Ganaa mataan kee lahadii seena, akka gaafa mataan haadha tantee keessaa buutetti mataan lahadii seenta boru. Mataa itti lahadiin seentu kanaan mataa ol qabattee mataa ilma namaa irra deemta, akka waan ati sii uumte, akka waan ati uumte, akka waan ati sii razzayitu, akka waan ati tikkeettii jannata harka qabdu, akka waan qajeellumni isii si harka jiru, akka waan qajeellumni ilma namaa si harka jiru, akka waan ati na qajeelchitu, ati jannata naan kennitu, nan dhorgattu. Wallaahi billaahi, ati nan jiraachiftu, nan ajjeeftu, nan hiyyoomsitu, nan duroomsitu, yaa ilma namaa. Anillee sin duroomsu, ilmi namaa kamuu walin duroomsinu, quba qabaadhu. Garuu jecha bareedaa jiru, jecha ajaa maaltu si dubbisa, yaa akhi? Rabbiin daboo si baafate, naa arrabsi, naa qajeelchi siin jedhe. Arrabsi, Islaamummaan naa haa deebi'ani siin jedhe. Jecha bareedaa Rabbi ilma namaa na farsiin siin jedhe Rabbi, obboleetti. Eybii ilma namaa qaqqabi jedhe Rabbi. Obboleettii tee hoteelaa baatu yoo argite, laa nama dubbisuu achi seente jedhi Islamicaliin akkana. Obboleessa kee yoo dhalaa fi dhiiraa fi sheekaa fi dhalaa wajjin dhaabatu agarte, laa fira ta'uun ooltu jedhi yaadi mee yaa akhi. Mee obboleessa isiiti jedhi yaadi. Mee yoo ilmi namaa miidhamee asirra waa ta'u miidhamitti ilaata jedhi yaadi mee yaa akhi. Bar sahabaan duraanii gaafa Abdallah Ibnu Jubeer xalayaa Mu'aawiyaadhaa barreessee yaa ka haatee tiruu namaa nyaatte jedheeni bar. Angoo qaba, ajjeesuu danda'a Mu'aawiyaan sa'a sanitti, radiyallahu anhum wa ardaa. Akkas hin jenne bar, miidhameeti duwwaa akkanan haasa'u, hin miidhame jedheeni bar. Hin miidhame jedhee dhaqee sossobatee bar ofii qabee yaa akhi. Anaa ati osoo silxaana qabaanne wallahi asirraa wal dhabamsifna quba qabaan. Obboleeyyan tiyya, ani waan biraa siin dhaamu. Yaa nama commentii namaa barreessitu, yaa nama 280 as jala jirtu. Tokkoffaa wanni an si dhaamadhu, Rabbiin sodaadhu, eeybiin teetuu guddoodha, eeybii namaa qottee hin baasin. Rabbiin sodaadhu, ilma namaa kana yoo faarsuu dadhabde ilma namaan arrabsin. Rabbiin sodaadhu, ilma namaatii yoo hamilee ta'uu dadhabde hamilee ilma namaan cabsin. Rabbiin sodaadhu, ilma namaa yoo madda gammachuu ilma namaa ta'uu dadhabde ilma namaatii gaddaaf sababa hin ta'in. Rabbi sodaadhu, yoo ilma namaan kolfisiisuun sababa kolfisiisuudhaaf sababa hin taane imimmaaniif sababa hin ta'in gaabbazin. Gara booyaan wallaahi billaahi imimmaan hadha isin asirraa boottu kun guddaadha bar jedhan. Wallaahi Rahmaaniin bira kiiloo qaba. Nu hin kolfinaa mi asirraa yaa akhi, itti kolfinaa bar. Wallaahi laazim Rabbiin bira kiiloo qaba imimmaan isin asirraa boottu kun. Wallaahi akkanaan hin deemu. Isin bishaanii bar. Wallaahi laazim Rahmaaniin bira kiiloo qaba, herreega qaba yaa akhi. Wallaahi laazim anaafat illee irraa herreegamne. Imimmaan nam tokko yeroo takka ihi jedhee buusu yaa akhi, wallaahi laazim sirratti ibiddaa bar yaa akhi. Yaa ukhtii, imimmaan ilma namaa si'iin ta'u bar yaa akhi. Akkamitti ilma namaa boochifta yaa akhi? Akkamitti obboleettii kee boochifta yaa ukhtii, yaa akhi? Keessattuu yaa shamara, isini warri wal jallisaa jiru isin yaa akhi. Abboo, Rabbiin sodaadha, wallaahi Rabbiin sodaadha. Ati bar haadha dhiiraa boruu taata bar. Bar jannata keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sii qopheesseetiin jira bar, jannata Rabbi sii kaa'eera bar. Yaa obboleettii tiyya, ija kanaan jannata hennaare. Yaa obboleettii tiyya, arraba kanaan shahadaa hennaa boru. Yaa obboleettii tiyya, harka kanaan boru shahadaa qabannaa laata? Yaa obboleettii tiyya, ija kanaan shafa'aa rasuula Rabbii argannaa laata? Wallaahi billaahi hin shakkamna yaa obboleeyyan tiyya. Nuti akka kanaan Islaamummaa himannaa? Islaamummaan akkanaa miti bar. Islaamummaan eeybii walii qaqqabdee bar. Islaamummaan bar yaa akhi wallaahi wal satartee bar warra Islaamaa. Islaamummaan kalee akkana hin turre bar. Argannaa laata? Wallaahi. Mee muutii qabadhu, ana tiyya muutii godhadhu. Abdishu muutii godhadhu. Akkana obboleettiti. Ani isinirralee dheeradhe niin beeka. Garuu waan isin naa gootan yaa obboleeyyan akhiraa. Yaa warra as jala jirtan, Rabbiin sodaadhaa. Rabbiin sodaadhaa, ilmi namaa amantaa kalee irraa dhufuu deebi'uu jira. Amantaa kaleensa dukkana ifa hubatee dukkana keessaa kalee dhufetti sababa keetiin dukkana deebi'uu eda. Galgala qabrii dukkana qabrii seentee waan himtu qopheeffadhu. Sababa kan kee ilmi namaa ifarraa dukkana deemaa jira. Ilmi namaa ifarraa dukkana deemaa jira. Sababa keetiin ati ammoo dukkana qabrii heddaa waan ibsattu qopheeffadhu. Ilmi namaa saba kan kee of duuba deemaa jira. Ati ammoo gara qabrii of afoo deemaa jirta, quba qabaadhu. Kaleessa irra hadha qabrii dhiyaattee bultee, quba qabaadhu. Hadha haga zuuriin ga'utti gara qabrii achi deemaa deemaa irra, quba qabaadhu. Obboleeyyan tiyya, ani kana caala da'awaallee isinitti hin godhu. Ani waan ammoo beekullee miti, wallaalaa namaati. Ani sheekallee miti, nama wallaalaa namaati. Garuu sababa kan keetiin ilmi namaa imimmaan buusuun, sababa keetiin ilmi namaa gaddee hamileen isaa cabuun, nama hamileen cabe irra deemuun, wallaahi Rabbi hamilee tee bakka hin kaane si cabsa. Rabbi si qaanfachiisa gaaf tokko. Qaanfii ati yoomuu keessaan baane qaanfatta wallaahi. Aboo Roozaatiin isinii warra as jala jirtu warra si cinaa mee mute godha, warri guestii jirtan isinii dhiisaadha tiyya. Booniin mee bona mute godhadha, maayikii qabadhaa, mee isinii keessa baa maay abbush maayikii qabadha, sagalee deemaa jira waan ta'eef. Awwaan biraa isin hin kadhu, warra si cinaa jirra, si cinaa dhaabanna, abshiir mucattii tanaan jettan, abboo galgala qabriidhaa malaayikaan inna alladhiina qaaluu rabbuna allahu thumma istaqaamuu tatanazzalu alayhim almalaa'ikatu allaa takaafuu walaa tahzanuu wa abshiruu biljannati allatii kuntum tuucaduun. Warra akkas jedhan irra Rabbi si haa taasisu, obboleettii tiyya, obboleessa kiyya. Hin yaaddahin jettii inna alladhiina qaaluu rabbuna allah isaanan Rabbiin keenya tokko thumma istaqaamuu ka gadi dhaabatan tatanazzalu alayhim almalaa'ika malaa'ikaan isaan irra buuti yaa akhi, maal jettiin? Allaa takaafu hin sodaatin, walaa tahzanu hin yaaddahin, wa absiruu gammadu, biljannati allatii kuntum tuucaduun mana Rabbiin waadaa isinii gale ka biratti isinii ijaare kanaan gammada jettii bar. Nahnu awliyaa'ukum fil hayaati dunyaa wa fil aakhira jettiin bar. Nuti jaalalleewwan keessan ka duniyaa irraati, hadhallee isin waliin jirra jettiin. Yaa akii isin si cinaa jirra, si cinaa dhaabbanna jettan obboleettii tiyya tana. Dalagaan teessan isin cinaa haa dhaabattu guyyaa qiyaamaa. Rabbiin yaadaa muraada keessan isinii haa guutu obboleeyyan tiyya. Obboleettii tiyya Roozii Rabbi gad si haa dhaabu. Wallaahi dhaabbatan daydaayidhe Rabbi gadi si haa dhaabu. Ilma haadha abbaan eebbifte Rabbi gadi si haa dhaabu. Ilma haadha abbaan eebbifte Rabbi gadi si haa dhaabu obboleettii tiyya. Ilma diin kana qara'e Rabbi gadi si haa dhaabu. Ilma alaamanni kee ittiin ifuun Rabbi gadi si haa dhaabu. Ilma ilma diinii irraa argattuun Rabbi gadi si haa dhaabu. Hadha si kolfanii, hadha hin bootte, boru nama kolfu Rabbi si haa taasisu. Abshir እናቴ ታሪክ ይቀየራል እትያ ወላሂ ቢላሂ ከማልቀስ በኋላ መሳቅ አለ፣ ከመርከብ በኋላ እፎይታ አለ። አይዞሽ ጀግና ሴት ነው መሆን ያለብሽ። Addunyaan nama da'iifan feetu Roozi da'iifan ta'in addunyaan da'iifan feetu beekadhu. Muslimni ammoo da'iifaa mitillee quba qabaadhu. Dubartiin Islaamaa jajjabduudha bar jihaada loltee bar. Dubartii akkasiitti bar sayfii qabatee jihaada lolee bar. Ati dubartii akkasiitti bar Roozii. ጀግና ነሽ መሆን ያለበት ሮዚ። ጀግና ነሽ ስትይ ነበር። ዛሬ ነው ጀግና መሆን ያለብሽ። በቃ የትላንቱ ትላንትና ነው ያለፈው። ዛሬ ላይ ነው መስራት ያለብሽ። Hadha irratti dalaguu qabda haadha tiyya. Hadha irratti dalagi. Kai muradhuuti. Eenyu duuba sin deebisu yaaki. Kai muradhu. Ana shaatani. Rabbii kee qabadhu. Wallaahi ilma namaa irra hin kaayatin. Ilmi namaa ofiifuu waa harkaan qabu. Ilma namaa ka afaan ajaa ka garaa udaanii wasakaa qaanaasii kana moyaa akhi. Ka dhabama irraa argame ka baruulee dhabamu ta'u kana irra hin kaayatin qabadhu Rabbii kee. Kai muradhu kai. Diin kanatti ol kai. Wallaahi Rabbiin ati harka qabatte. Rabbii ati harka isa qabatte Rabbi kas hin ganne. Roozi haanni namaa nama jalaa cita. Haanni haadha abbaa nama jalaa cita. Haanni saahibaa nama jalaa cita. Haanni nama jalaa hin cinne yoo qabatan haadha Rabbii olaanee qofa obboleettiti. Wallaahi haadha Rahmaanii qofa si jalaa cinne. Ka ilaa gabbu'a qabrillee si wajjin deemu obboleetti tiyya. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير عملا. Bareeduma jiruu duniyaati ilmillee duniyaalleen gosti illee sin fayyadu haadha tiyya. Paartiin sin fayyadu gurmuudhaan sin achi karaa irra Rabbi sin gaafatu obboleettii tiyya. Sin hin jiru wanni akkasii. Kutaan akkana hin jirtu wanni asirra gosa nu oofnu sagantaa kun hin jirtu Rabbiin bira. Ati bakka kana irra dhufte Islaamummaa keessa guddanneen hin jirtu. Nu Islaamummaa keessa dhalanneen hin jirtu. Rasuulli Rabbiitu gaafa amata 40 ergame. Islaamummaa Islaminaadhaani. Obboleettii tiyya. Isin jiru wanni akkasii amantaa irra dhalachuu bichaa miti. Islaama kan hin laalin kanneen hin laalin maqaa Islaamaa kan akka kiyyaa kan asirraa ofu hin laalin alayyuu nan laalin. Waan fedhe dalagaa asirraa ba'ee nan laalin. Rabbii kee qabadhu isa laali. Rabbii dhabamarraa si argamsiise. علقة مضغة فخلق isarra. Rabbii dhiiga godhee dhiiga ititaa irra. فلينظر الإنسان مم خلق خلق من ماء دافق jaabar Rabbii. Ilaalu sila ilmi namaa bishaan irraa uumame. Bishaan darbamaa irraa uumame bar anaafati. Bishaan jidduu haadha abbaa kiyyaa keetii ba'u irraa uumamne bar. Bishaan ajaa'aa kanarraa Rabbiin nama si godhee si uume bar. Kana qabadhu roozitiyya. Kana ka qabatan. Rahmaani ka qabatan. Isa qabadhu ka gas hin dhiifne isa. Ilma namaa irra hin kaatin. Kalee hameleen si qabdeemi. Abshiri. Kanati. Allah lelisha. Rabbii waliin jirta bar isa harkaa qabda ammoo ka imalu hin caalu. Dhufuutoon namaa eenyu waa goote yaa akhi. Bar maal taate ati addunyaan bar rasuula Rabbii itti dukkanooyte yaa akhi. Si dhiisi ana si dhiisi. Bar maraataadhanii dubartii itti yaasanii dubartii ijoollee tumsisanii bar fira dhabanii bar bakka dhalate jibbamee ari'amee bar. Maal taateerta ati? Ka'i muradhu. Muradhu ka'i murannaa barbaachisa. ጀግና ነሽ መሆን አለብሽ። Salaata keetti jabaadhu amaana Rabbi. Waan kana ta'e toobadhu. Ka sheexanni ijoollee Islaamaa laaltee amantaa kalee isaatti deebi. Ana ati sirrii jirta jara sirrii hin jirre. Toobadhu. Tooba qulqulluu qofa sirraa eegama kaleessa Islaama Islaminaa keessa jirta. Akkanaami. Tooba qulqulluu qofa sirraa eegama. Hadhumarraa ka'iti. Shaaworii kee fudhadhu. Salaata kee akkaataa salaataan beekta. Obboleeyyan tiyya as keessa jirta warra shamara. Mee namni Rabbii jecha obboleettii tiyya tana narraa fuutee obboleettii tiyya tana naa qaraasiftu. Obboleettii tiyya tana akkaataa salaataa naa barsiiftu. Wallaahi billaahi har'umarraa sa'a kanarraa narraa qeebalteeni saahiba dhugaa san taate. سبعة هم الله يوم لا ظل إلا ظله. Guyyaa qiyaamaadha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nam sadii ni gaaddise. Nam torbaa ni gaaddise isa. Eenyu jennaan أين المتحابون في ammallee من إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا بثلاث. Waa sadii malee dalagaan ilma namaatun eegan abbaan ilmi namaatu eeni dhaabbatti jee Rabbiin. Mee gaafa dalagaan tiyya dhaabbatte akka Qur'aanni an obboleettii tiyya qaraasise kun naa yaa'u namni jettu namni shamara dhiiraallee miti beekadhu nama shamara ka irratti anillee si gargaaru yoo Rabbi naa laaffise nama shamara mee namni obboleettii tiyya tana anin barsiise jettu wallaahi billaahi ammaan tana lakkoofsa 1 naa barreessi lakkoofsa 1. Awwalatti namni ufii Qur'aana beeytu, ka akkaataa shuruuxa salaataa beeytu obboleeyyan shamaraa qofa keessaa barbaadama. Dhiiraa miti. Lakkoofsa takka follow deebisiif atillee Roozii nama sanii. Lakkoofsa takka takka qofa barbaada. Nama dhiiraatii miti. Nama shamaraa nama shamaraa obse obsineet maashaallah obsineet follow nama kana nama dhiiraatii miti. Nama shamaraa qofa barbaada. Dhiiraa miti. Dhiiratti hin kenninu abadan. Dhiiratti isin kennu isii amma dhiiratti hin kenninu. Dhiirsi isii kana booda kama halaalaan dhufuuf iznii Rabbiitiin. Ka Rabbii jecha isitti haajamu, ka Rabbii jecha isii fuudhu, ka amantaa Islaamaa tan isii fuudhee jannataan barbaada nama jedhu qofa barbaanna amma dhiira malee ka hadha qaraasuu miti ka barbaannu. Anuu hin fudhadhu silaa anuun qaraasaami hin fudhuun. Yoo boru itti macaasa ta'e yoonillee. Shamara barbaanna laal shamara qofa. Shamara shamara. Mushuu baalee. Wallahi insha Allah follow nama kan hin deebisu roza tille aboo rabbi jedhaati wallahi obboleetii teessan tanaa gaachana ta'aa bira dhaabbadha aboo nama hadha ilma namaa bira na addadha ilma namaatii si bira dhaabbatte wallahi rabbiin guyyaa namni si bira dhaaban guyyaa gosti si bira dhaaban guyyaa aanaan si bira dhaaban guyyaa aaliin si bira dhaaban guyyaa firri si bira dhaaban akka rahmaanin kiyya si bira dhaabbatuuf obboleettii teenya bira dhaabbadhaan affeerraa tiyya isin maraayyuu du'aa'ii godha yaa nama 480 as jala jirtan yaadaa muraada keessan rabbi isinii haa gahu hin taanellee rabbi isinii haa taasisu abboo firdawsiin rabbi isinii haa kennu wallaahi sadarkaa teessan rabbi ol haa buusu isin obboleettii teessan cinaa dhaabbattanii bira dhaabbattanii hin jabeessina jettanii ana qaraa isaa irra wal dorgomte akkana kun akkana falyatanaafasil mutanaafisun kheyrii keessa wal dorgomaa jedhanii dhiiraa fi shamaraan kheyrii keessa wal dorgomtanii warra jannata waliin deemtu rabbi isin haa taasisu abboo yaadaa muraada kee rabbi si haa guutu yaa nama as keessaa yaadni hamilee tee cabse yaa nama as keessaa dhabni hamilee tee cabse yaa nama as keessaa hamileen tantee way hin cabde hamilee tee rabbi si haa jabeessu amma booda hamileen tee hin cabin daa'ima tana ta asirraa boottu Ta hamileen isii cabde waan garagaraatiif isin martuu ni beeytanii. Hamilee isii taata mee mute godhu obboleetti tiyya sii dhiisa haadha tiyya. Booniyye sii dhiisa. Mee mute naa godhu haadha tiyya sagalee deddeemu jira. Ee ta isii hamileen cabde bira dhaabbattanii wallaahi hamilee teessan rabbi hin cabsin. Gaafa hamileen namaa cabde gaafa hamileen ilma namaa cabdee ilmi namaa mataadhaan lahdii ilaalee homaa uf biraa dhabu san bitaa mirga midhatee ilmi namaa jedhan yaa jamaa'a wayta qabrii seenu du'uu isaa uf hin beeku ilmi namaa. Ol jedha eegasi, meeti kootiin kiyya jedha, meeti uffanni kiyya ka duraan ufirraa qabu jedha, meeti surreen tiyya, qabattoon tiyya, caammaan kiyya, algaan kiyya jedha. Uf biraa dhaba. Nama duniyaa irra waliin jiru yaama, abalu. Saahibban isaa warra isa qarqaaraa turan, yaa abalu, yaa abalu, hin jirtu. Yoo tana shakkee maal jedha beeyta? Ah, wallee gandi kun ganda qabrii baanan saniimi jedha subhaanahu wa ta'aala. Obboleeyyan tiyya, gaafa akkasitti uf dhabdan san, gaafa akkasitti namuu uf biraa dhabdanii, eennu na bira jiraa waamtanii nama dhabdan san, dalagaa hadha isin dalaydanii fi dhaabbata obboleettii tiyyaan abshiir isin jettan sun isinii haa dhaabbattu iznii Rabbitiin. Yaadaa muraada keessan Rabbi isinii haa gahu. Yaa warra haadha abbaan daarul aakhiraa isin irraa dabrite, haadha abbaa keessan warra jannataa Rabbi haa taasisu. Haadha abbaa keessan warra firdawsii Rabbi haa taasisu. Yaa nama haadha abbaa addunyaa kana gubbaa jirtu, khidmaa haadha abbaa Rabbi sii haa laaffisu. Yaadaa muraada keessan Rabbi isinii haa gahu. Alaamanni keessan haa barakatu. Sadarkaa teessan Rabbi ol haa fuudhu. Gaafa hamileen ilma namaa cabdu hamileen teessan hin cabin ijoodha. Gaafa ilmi namaa booyu isin koflaa gammadaa. Gaafa ilmi namaa fa'ammaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytani. Gaafa ilmi namaa kitaaba bitaan fudhatee ee badii tiyya ee salphinna tiyya kitaabni kiyya kun maali jedhu sun isin harka mirgaatiin fudhadhaatii. Fayaquulu haa'umu iqra'uu kitaabiya innii zanantu annii mulaaqin hisaabiya. Yaa Rabbi naa dhagahi. Yaa Rabbi sitti himadhe yaa Rabbi naa dhagahi. Maqaa kee 99 jedhi yaa Rabbi naa dhagahi. Abboo waan keessan Rabbi haa dubbatu. Abboo waan keessan Rabbi haa dubbatu. Waan obboleetii teessanii dubbattan. Wasallim wabaarik. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Carraa isiniifin kenna. Obboleessa Booneet obboleettii tiyya dubbadhu. Carraa isiniifin dhiisa. Isin dheeressuu kiyyan hin beeka. Awfinaa jedhaa liwajhil kariim. Jajjabaadhaa inshaa Allah. Rabbi isin haa jabeessu. Roozii tiyya si cinaa jirra. Wallaahi si cinaa dhaabbanna waan dandeenyeen. Akka ilma obboleessa Islaamaatti si cinaa jira. Si cinaa dhaabbadha waan danda'u hundaanuu. Wanti nagaa keessa hin jiru. Si cinaa jira ummanni as jala jiru kun guutuun isaa. Mee laali ummanni wasakni keessa hin jiru laali qulqulluu bichaadha subhaanallah koomenti ba isaanii laali aamiinii malee maashaa'allaa malee abshiirii malee ta akkanaa ta akkasii asiin bahi asiin deebiin hin jirtu bara salna mana kee lamuu rabbi hin fidin atillee waan naa gootu roozii tiyya atillee wanni si dhaamadhu rabbiin sodaadhu hadharraa sa'aa kanarraa mana kee irratti hin sirbin mana kee kana ka sirbaan godhin ka wanni garagaraa wanni fokkattuun itti haasamtu hin godhin ummanni kun jaalala inni sii qabu argite mee ummata as jala liivii kana jala jiru laal waa inni barreessaa jiru wallaahi qarqaarsa duniyaallee barbaannaan si qarqaarra. Qarqaarsa ati feetu irraa si qarqaarra si cinaa wama ati feetuun duniyaallee barbaannaan barumsallee barbaannaan hamilee namaallee barbaannaan nu hamilee siif taana inshaa Allah. Ummanni keenna si ummanni si si jaalatti ijoolleen teenna si jaalata ummanni islaamaa laal nama jala jiru kana guutuun isaa du'aa'ii sii godhu jira guutuun isaa siif aamiin jechuu jira ati ammoo ummata kana laal har'a osoo ati waan wasaka dubbataa jiraatte osoo ati nama arrabsaa jiraatte kun si arrabsa osoo ati waan biraa haasa'aa jiraatte si ilaalee si biraa deema hadha namuu dhufee as jala taa'ee imimmaan boohu jira ilmi namaa ka si jibbu bichaa miti bar laal ka si jaalatu ati nama hagana qabdaa beekkadhu nama qulqullu kun warri as jala jiru kun guutuun warra jaalala dhugaa sii qabu malee warri si arrabsu as keessa hin jiru haga ammaa koomentii arrabaa tokkocha dhagarre eeguma jira hin jiru jechuudha laal. Ummata nagahaati kun ummata Rabbiin isaan filate abboo Rabbi isin haa filatu fi duniyaa wal aakiraa yaa shamarran as jala jirtan wallaahi Kadiijaa fi Sumayyaa wajji Rabbi si haa kaasu yaa akhi Mariyami haadha Iyyasuus Kiristoos wajji Rabbi si haa kaasu yaa akhi waxahharaki wasxafaaki alaa nisaa'il aalamiin ta Rabbiin jedhe san yaa akhi si tolchine si qulqulleessine jedhanii dubartii aalama abboo dubartii qulqulleeytara Rabbi isin haa taasisu. Wallaahi du'aa'ii teessaniif taa'u jira rabbi yaadaa muraada keessan isinii haa guutu yaa akhi wallaahi na gammachiiftani duniyaa aakiraa rabbi isin haa gammachiisu qalbii tiyyaatu isinirraa gammade gaafa ilmi namaa nahe san gaafa ilmi namaa waan fuudhu dhabee quba uf nyaatu yawma ya'addu zaalimu alaa yadayhi Wallaahi guyyaa zaalimni harka ofii nyaatu san ati gammadi. Guyyaa ilmi namaa boo'u san ati kolfi. Guyyaa fuulli ilma namaa yawma tabyaddu wujuuhun wa taswaddu wujuuh. Fa amma alladhiina byaddati wujuuhum. Gaafa fuulli takka ni gurraachatti guyyaa qiyaamaa fuulli takka ni ifti. Abboo fuula nama as jiruu kana fuula keessan ka guyyaa qiyaamaa ifu Rabbi isinii haa taasisu. Wallaahi fuulli keessan haa ifu. Gaafa fuulli ilma namaa gurraachate yaa abo, gaafa fuulli ilma namaa gurraachatu san, gaafa fuulli ilma namaa bakkaa dhabu san, gaafa ilmi namaa hiixatee waan kaahe dhabu san, wallaahi abshiir isin jettanii isii cinaa dhaabbattanii. Isin ummata qulqulluudha. Wallaahi Rabbi hadha na'aaf waliin bultan Rabbi nuun haa jedhu. Abboo Rabbi waan takkaa isini wallaahi waan takkaa isin hin dhageenne gammachuu duniyaa aakiraa Rabbi isinii haa kennu. Yaa nama as keessaa dalagaa hin qabne hadhuma dalagaan sii haa bilbilamu. Yaa nama as keessaa rizqiin si dhibde hadhuma rizqiin sii haa qajeeltu. Yaa ka as keessaa hireen heerumaa si dhibde obboleettii tiyya wallaahi jaarsa saaliha bira Rabbi si haa dhaabu. Yaa ka haatee fayyaan dhibamte yaa ka obboleettiin tee dhibee irra jirtu yaa ka haadha aaliin kee dhibee irra jiru hadha qalbii teen na fayyiftee qalbiin tee haa fayyitu. Wallaahi fayyaa malee Rabbi asii sin baasin. Ati fayyitu malee Rabbi mana kanaa nun baasin. Haati abbee sii fayyitu malee yaa akka haadhaniif abbee daara aduniyaa irraa gara aakiraa sirraa deeman sababa hadha ati nama kanaan abshiir jetteen malaa'ikaan haadhatii fi abbeetiin abshiir haa jettu izni rabbiitiin bismillaahi rahmaani rahiim. Yaa nama hadha obboleettii tiyya ta sammuun isii na jalaa hidhame qalbiin isii goggoyitee na jalaa hidhamte sana ati qalbii isii irraa mee fuula isii ilaali ammaan tana fuula isii ka ammaatii fi fuula isiin duraan dhufte ilaali ilmi namaa wal barbaachifna yaa akhi wallaahi rabbi wayiif waliin nu uume beekadhu. Osoo wal gammachiisuu dandeennu maaliif wal boochifna yaa jamaa'a? Osoo wal jabeessuu dandeennu maaliif wal laaffifna yaa jamaa'a? Osoo wal kolfisiisuu dandeennu wal boochifna. Osoo wal amansiisuu dandeennu maa wal kafarsiifna? Osoo wal qajeelchuu dandeennu maa wal jallifna? Mee of laala. Mee isiillee laala. Abboo gaafa fuulli namaa gurraachatu fuulli keessan hin gurraachatin Rabbitti. Wallaahi yaa yaad nama yaadaa muraada qabdu. Nama an haajaa tantee beekee maqaa dhahee du'aa'ii siin goone as jala jirta. Haajaa tee quuqaa duydee si dhaabatte san bakka ati osoo gurbaan kun naa tuqe jettu san wallaahi Rabbi si haa tuqu. Rabbi haajaa san sirraa haa buqqisu izni Rabbiiti. Waan ati bira geettee dadhabde yaaddee dadhabde san hiixxattee dhaqqabuu dhabde hiixxadhu dhaqqabi hadha izni Rabbiiti. Wallaahi si biratti haa ta ati fagotti barbaaddu si biratti haa argamtu izni Rabbiiti. Ta ambaa mirgaa is ta ambaa bitaa isinii mirga haa taatu. Ta ambaa fageenyaa isinii dheenna haa taatu. Rabbi sadarkaa keessan ol haa fuudhu. Sadarkaa keessan Rabbi ol haa fuudhu. Wallaahi Rabbi isin haa jaalatu. Rabbi isin haa jaalatu. Ilma ufii jaalate bira Rabbi si haa dhaabu obboleettii tiyya. Roozii tiyya awwala godhee warra ajjaa jirtan warra shamaraa warra hin fuudhin. Wallaahi gurbaa ufii jaalate bira Rabbi si haa dhaabu. Gurbaa iimaana qabu ka sin miine ka sodaa Rabbii qabu ka haga gabbahee sitti ol deebi'uuf waa nyaattee jedhee sii bilbilu ka haatee kabaju ka abbee kabaju ka gosatee kabaju. Wallaahi Rabbi sii haa kennu izni Rabbii. Yaa gurbaa as jalaa fuudha barbaaddu yaa dargaggoo jannataa wallaahi Rabbi sitti haa mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin aboo Rabbi sitti haa qabu ta akkasiin laakkahe san. Obboleeyyan tiyya ani gammadee waan jedhu wallaale. Wallaahi akka isin daa'ima tana itti gammachiiftantu obboleettii tiyya gammachiiftantu na gammachiise. Fi duniyaa wal aakhiraa Rabbi isin haa gammachiisu. Duniyaa aakhiraallee gammachuun fiixa isinii haa taatu. Ulfinni shaashii mataa isinii haa ta'u warra shamaraa, warra dhiiraa ulfinni taaja mataa sii haa ta'u. Ganda ilmi salphinnaa dhaabate Rabbi isin hin dhaabin. Ganda ilmi haati abaarte dhaabate Rabbi isin hin dhaabin. Intala haadhaa abbaan abaarte Rabbi isin hin Fiixaa teenya fiixaa abaarsaa Rabbi hin godhin yaa jamaa'a. Wallaahil aziim gaafa ilmi namaa boo'u jira. Guyyaa dayfi ilma namaa liqimsu san. Wallaahi Rabbi najaa si haa baasu. Guyyaa aduun ilma namaa, guyyaa ilmi namaa machaahu san, yawma tarawnaha tazhatu kullu murdi'atin amma arda'aha wa tada'u kulla dhaati hamlin hamalaha wa tara annaasa sukaara wa maa hum bisukaara walaakinna azaaba Allaahi shadiid. Guyyaa dubartiin waan ulfooyte garaa gattu osoo jiin hin gahin, guyyaa ilmi namaa machaahu osoo hin dhugin. Maaltu macheessa jennaan, azaaba Rabbiiti bar. Wamaa hum bisukaara walaakinna azaaba Allaahi shadiid. Jajjabinni azaaba Rabbii achi ilaalee maraata ilmi namaa machaaha guyyaa qiyaamaa. Gaafa ammi machaahu san si warra qabrii irraa ka'ee subhaanahu wa ta'aalaa malaa'ikaan simatamu Rabbi si haa taasisu. Wallaahi warra qabrii keessaa ka'ee malaa'ikaan dura qeebaltu Rabbi si haa taasisu. Ati obboleettii tantee kara kee dhufte qeebalteemi? Obboleettii tantee kara kee deebite qeebalteemi? Obboleettii tee hamileen buutee hamilee taateemi? Hamileen tee hin dhaamin haga daara duniyaa gubbaa jirtu. Ati mucattii bootte boo'aa jirtu kolfisiifteemi? Ati fiixaan tee hin na'ini. Ati hadha waan taatu, waan boru taatu hin beektu. Fiixaan tee ilaa qiyaamatti hin na'in. Fiixaan tee ilaa qiyaamatti hamileen hin bu'in. Fiixaan tee ilaa qiyaamatti ambi quba itti hin qabin. Abboo, karaa irratti Rabbi fiixaa tee nan hambisin. Obboleettii tiyya, ati nama dalagaati duraanuu. Abboo, Rabbi sadarkaa kee ol haa fuudhu Roozaa. Roozii, waan ufii jaalate Rabbi si haa kennu. Roozii, gurbaa ufii jaalate Rabbi si haa kennu. Roozii, gurbaa ufii jaalate bira Rabbi si haa dhaabu. Roozii, waan ufii jaalatu hunda Rabbi si haa kennu. Mucattii, Rabbi gad si haa dhaabu. Awwalan Rabbi si haa qajeelchu. Karaa ufii irratti Rabbi si haa qajeelchu. Wallaahi Rabbi gadi si haa dhaabu. Yoo Rabbi gadi nama dhaabe homaa nama hin dandaysani. Rabbi gadi si haa dhaabu. Rabbi gadi si haa dhaabu obboleettitii. Yaa bareedduu mucattiitii. Rabbi gadi si haa dhaabu obboleettitii. Yaa intala aayyaa mucattii obboleettiitii. Obboleettii Islaamaa, yaa mucattii Rabbiin sabummaa fi Islaamummallee walin nuu kenne. Wallaahi Rabbi gadi si haa dhaabu. Dhaabbata hin daddaayne, dhaabbanni ilmi namaa hin daddaaqa. Ilmi namaa ilma namaa abdii hin godhatin, hadhallee borullee ka si dhaabu. Rahmaanii kee abdadhu, sin gatu inni. Wallaahi sin gatu. Ilmi namaa, abdiin ilma namaa hin kufti bar. Yookaa du'aan dhabda bar abbaa feete yoo jaalatte. Yookaa jiruu irrattuu dhabda. Rahmaanii kee ammoo haga ilaa jannata isa qabadhu, namni isaa waliin jiru gammadaa jiraata, gizee baraa gammadaa jiraata subhaanahu wa ta'aala. Rabbi alaa mana kee haa gammachiisu, alaa manni keessan haa gammadu, jiruun teessan haa bareeddu, duuti teessanillee haa bareeddu. Wallaahi Rabbi isin haa bareechisu, waan ufii jaalate Rabbi isinii haa kennu. Rabbiin sadarkaa teessan ol haa fuudhu. Abboo, Rabbiin kiiloo teessan ol haa fuudhu. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa hasana wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa adaaban naar. Namni itti aanu du'aa isinii haa godhu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Nuuf jiraadhaa ustaaz wallaahi. Amiin haadha tiyya, abshiri, waliin jira inshallah. Mee namni itti aanu Booneet. Boonee. Ya Allah. Waa dubbadha warri gashii keessa, barakallahu fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbiin isinis umurii keessan haa dheeressu. Bareedduudha. Amiin, amiin. Haasaa nu jalaa Dubbadhaa, fixxaniittu. dubbadhaa, Haasaa nu booli jalaa dhibaamaa jira. fixxaniittu. Beekaa naa. Warahmatullahi wa barakatuh. Jazaa khairan. Rahmatullahi wabarakatuh. Zaki. Itti fufi, itti fufi. Aywa. Jazaa keessan Rabbiin jannataan isiniif haa deebisu. Keessanis hojii toltuu keessan Rabbiin isinirraa haa qeebalu. Waan sharrii Amiin ta'e baaba kiyya. Rabbiin isinirraa haa fageessu. Amiin ya Bismillah, Allah. alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Kottaa, guyyaa hadhaatii kaatee waan nu boochisaa, waan nu dararaa Rabbiin nurraa haa dhaabu. Amiin. Wayta diina keenya argines, wayta wadaaja keenya argines, kolfaa deemuu, gammadaa deemuu Rabbi nu haa uffaqu. Amiin ya Rabbi. Amiin ya Allah. Insha Allah nama isatti hirkatee, isa qabatee, isaa milkaa'e Rabbi nu haa taasisu. Amiin ya Rabbi ya Allah. Amiin. Waan nuti dhabnee qalbiin kan keenya cabee boonyu hunda isaa Rabbiin sa'aatuma kanaan, har'umaan kanaan Rabbiin guutee nu haa gammachiisu. Amiin, amiin, summa amiin ya Allah. Amiin ya Rabbi. Amiin jedha, barakallahu fiikum wallahi. Amiin. Qalbii nu cabsiteetti, waan qalbii isii cabse, waan onnee isii dhukkubse hadhumaan kana, sa'aatumaan kana irratti Rabbiin hin danda'a, haakima isaa Rabbiin nuuf haa kennuufi. Hadhumaan kana laal, labraatoorii aalamaatiin ilaalee Rabbiin haakima onnee isii dhukkubse, waan onnee isii dhukkubse kana Rabbiin hadhumaan kana Rabbi irraa haa buqqisu. Amiin, amiin, amiin ya Rabbi. Qalbiidhaa, Amiin. dhukkuba jismiidhaa, dhukkuba qaamaa, dhukkuba waan itti jiru cufa isaa Rabbiin hadhumaan kana sii Rabbi waan isii boochisu Rabbiin amma booda Rabbi sitti hin fidin. Aamiin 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 wallaahi kana booda barri ishii kolfaa haa ta'u Namaan nafaan uffatee onnee sii keessa galee onnee sii rakkisu hadhaan booda Rabbiin jaalala isaa fuulduree siitti fuudhee dubba si hakaa'u. Aamiin. Addunyaa ta'us wanni siin irraa dhukkubsatte kun kottaa bismillaahi biliyeenaraan miliyeenaraan Rabbiin ammumaan kanatti sa'aatuma kanatti harka sii keessa hakaa'u. Amiin amiin. Iimaanallee iimaana akkasuma yaa ibnu amma haadha amma Rabbiin ammumaan kana harka sii laphee si keessa nuuf haa kaa'u. Kottaa bismillaahi gizee hunda hin boosii gizee hunda nama arrabsitii miti amma booda nama haaqila nama qalbi qabeettii nama beekamtu nama eegamtu Rabbiin isii haa godhu. Haadha ilmoo gaarii haadha manaa dhiiraa haadha manaa gaarii Rabbi isii haa godhu. Amiin. Insha Allah tokko tokkee keessaniin warri as jala jirtanu tokko tokkee kan keessaniin Rabbiin isin haa milkeessu. Adada lakkoofsa harka ol fuutanii aamin jettanii Rabbiin harka keessan duwwaan deebisinii waan barbaadanu Amiin. waan hawwitan hunda Rabbi isin haa argachiisu. Namni Rabbiif guyyaa qiyaamaatti amante waliin oollee waliin turre koomentii takka badaa argaan jirru koomentii mafaallaa isii deemu tokko chalee nun barreessidha. Rabbiittii fi guyyaa qiyaamaatti namni amante namni qullaa kaafamtu qullaa kaafama qullaa du'a qullaa asirraa dabraa beektu koomentii takka hin barreessin yoo si dabbare dhiisi hin barreessinis barakallahu fiikum. Insha Koomentii Allah fokkattuu hin barreessin gaafa fuulli ilma namaa fokkatu Rabbi isin fokkisiin. Koomentii fokkattuu hin barreessin dubbadhu abbaa kiyyaati. Inshallah Rabbiin waan isii rakkise hunda isaayyuu Rabbiin isiidhaaf haa guutu. Inshallah tokko tokkee kan keessanii warri dhuftanii jabeessitanis warri aamin jettanis hundumti keessanuu Rabbiin isin haa milkeessu. Amiin amiin yaa Allah. اللهم ربنا عليك توكلنا وعليك آنبنا وعليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم جزاك الله خيرا بارك الله فيكم الله يحفظك ورعاك حبيبي ربي سياتيفته نمني تانو دبدا بارك الله فيكم أبو شيخ موكا دبته عبد العزيز. عبد العزيز. ما شاء الله عبد العزيز كي والله جگنا ما ربي سياقول ما شاء الله أبوش. آمين آمين آمين. Abusha. Hin dhagahu roozii tiyya anama waan biraa siin dhaamu waan biraa siin hin jedhu. Abusha. Abbushaan dhaga'amu? Guddaa Abeet abeet assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dubbadhu baaba carraa sii kenneera. Dhaga'amu salaamata jechuun jira. Waan man dhaga'ama kunoo carraa sii kenneera dubbadhu. Dhaga'aan jira isin jalaa waachuutti hin jira. Ayyee dubbadhu ka carraa sii kennine. Nan dhageettanu sila. Dhagaa jirra bar du'aa Dhaga'uutti godhi ka jira dhagaa isin jirra. jalaa waachuun jira. Carraa sii kennine du'aa godhi carraa sii kennee jirra. Dhaga'aatiin jira akkam. Inni shabakaan isaa dadhabaadha. Obboleettii tiyya Roozii argaa jirta hawaasa kee kan si faana jiru. Amiin baabaa kiyya. Dhageettaniin salaamataa jedheera jazaakumullahu khairan warra du'aa kadhataa oldan hundaafuu. Amiin amiin baabaa kiyya sillee jazaa khairii Rabbi si haa deebi'u na wajji as oolte adees Rabbi jazaa si haa deebi'u. Amiin amiin abbaa kiyya. Akkasii obboleeyyan tiyya shabakaa isaati. Kanaaf obboleeyyan tiyya. Du'aa godhettanii. Godhi godhi shabakaa keetii bar. Du'aa godhiif du'aa godhiif. Shabakaan fakkaata kadhata. Isinillee jazaa keessan tokko tokkoon argadhaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, Masha Allah, jazakallah khairan, Masha Allah, hedduu namatti toltan. Ustaaz, jazakallah khairan. Amiin baabaa kiyya. Itti fufa. Du'aa godhi du'aa godhi atuu godhi du'aa. Masha Allah, wallahi hedduu nama gammachiiftanii wanti irra jirtanii. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Yaa Rabbii kiyya hin dandeetta yaa Rabbi hojjechuu kanallee yaa Rabbi yaada muraada ittiin nu guuti. Amiin yaa Rabbi yaa Allah. 99 itti galanne yaa Rabbii kiyya waan isin yaadde kulli yaa Rabbi takka takka yaa Rabbi ati yoo milkeessi. Yaa Amiin, amiin, Rabbi yaa nama Rabbi. jala jiru kulli yaa Rabbii kiyya hin dandeetta yaa Rabbi ati nu milkeessi. Amiin yaa Rabbi yaa Allah. Rabbii kiyya hin dandeetta Oromoo teenya ta walii garagara yaadni garagara faca'e yaa Rabbii kiyya hin dandeetta yaa Rabbi tokkummaa nuu kenniif. Amiin yaa Yaa Rabbi. Rabbii hin dandeetta maqaa kee 99 si galanne. Yaa Rabbii mana eegammakaa yaa Rabbi ati nuuf kenna. Yaa Rabbi hin dandeetta yaa Rabbi. Yaa Rabbi maqaa kee 99 si galanne yaa Rabbi tokkummaa nuuf kenna. Yaa Rabbi kiyya hin dandeetta warri mucattii tana bira dhaabbatee amshir jedheen illee Rabbi kiyya hin dandeetta yaa Rabbi tokko tokko yaa Rabbi ati milkeessi. Yaa Rabbi kiyya laal Oromoo wallahi maasha Allaadha. Yoo meeyyuu boota rakkoo walitti hin laaltu maasha Allah aleek. Yaa Rabbi hin dandeetta mucattii roozaa tanallee yaa Rabbi waan isii yaadde kulli yaa Rabbi ati galmaan gahe. Yaa Rabbi kiyya hin dandeetta har'aan booda gammachuu malee gadda isiin hin argini. Yaa Rabbi hin dandeetta yoo jaarsa bareeda jaarsa imaana qabu yaa Rabbi ati hiriif. Yaa Rabbi hin dandeetta ka fuudha barbaadu ka heeruma barbaadu yaa Rabbi hin dandeetta. Yaa Rabbi hin dandeetta jaarsa ka fuudha barbaadu jaarsa bareeda jaartii bareeda yaa Rabbi ati hiriif ka faatee fuudha heeruma barbaadu yaa Rabbi. Maammadoo imaana qabu jaarsa imaana qabu. Yaa Rabbi hin dandeetta yaa Rabbi ati hiriif. Yaa Rabbi hin dandeetta. Yaa Rabbi hin dandeetta maqaa kee 99 si galadhe yaa Rabbi armii jabaatte kulli yaa Rabbi ati nu laaffisi. Yaa Rabbi kiyya hin dandeetta hin dalaganna jennee biyyaa baane nama haadhaaf abbaa ofiititti gammachuun deebu gaddaa miti nama haadhaaf abbaa ofiititti gammachuun deebu yaa Rabbi ati nu taasisi. Yaa Rabbi hin dandeetta xiqqoo qabne keessa yaa Rabbi ati barakaa nuuf kaa'i. Yaa Rabbi hin dandeetta ummata keenya kan biyya ormaatti dararamaa jiru kanallee yaa Rabbi ati dararaa keessaa baasi. Yaa Rabbi hin dandeetta ijoollee mana hidhaa Suudii keessatti dararamaa jirtu kanallee yaa Rabbi itti nagaan maatii isaaniitti nu galchi. Yaa Rabbi hin dandeetta onneen teenya nu goyde yaa Rabbi onnee teenya nu jiise. Yaa Rabbi imaana iigan maqaa yaa Rabbi itti nuuf kenni. Yaa Rabbi si kadhanne maqaa kee 99 si kadhanne onneen teenya nu goyde namni walii rifatuu dhiise yaa Rabbi hin dandeetta onnee teenya nu jiise. Yaa Rabbi si kadhanne yaa Rabbi ummata keenya kan jala jiru kana kulli yaa Rabbi ati nu milkeessi. Yaa Rabbi namuu yaada muraada qaba yaa Rabbi yaada muraada isaanii yaa Rabbi ati guuti. Yaa Rabbi hin dandeetta si kadhanne maqaa kee 99. Nama bira nu biraa fagoodha isa biraa kaluudha yaa Rabbi kiyya hin dandeetta balaa akka malee yaa Rabbi ati nurra deebisi. Yaa Rabbi hin dandeetta gammachuu malee gadda yaa Rabbi ati nu agarsiisi. Yaa Rabbi hin dandeetta mucattii tanallee yaada muraada isii yaa Rabbi ati nu guuti. Yaa Rabbi kiyya hin dandeetta gammachuu malee yaa Rabbi ati gadda isiin nu jalaan agarsiisi. Yaa Rabbi kiyya hin dandeetta maqaa kee 99 si kadhanne. Yaa Rabbi ummata keenya ka rakkate yaa Rabbi ati rakkoo nu baasi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Am jazakallahu khairan barakallahu fiik rabbi si haa obboleessa jazaak rabbi si haa deebu isin mara yeroo rabbi jazaa keessan isin haa deebu abdii arsii. آمين آمين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله Jirra وبركاته. jirtu. Alhamdulillah. Maashaa Allah, maashaa Allah, baga jiraattan isaa ziyaa keessa rabbi isin haa kafalu. Hedduun tokko na gammachiise wallaahi rabbi muraada keessan haa guutu. Amin amin. Zajaa keessan rabbi isin haa kafalu wallaahi akka isin beektan isa akka isin hin beekuu rabbi isiniif haa ta'u. Amin amin amin. Hedduun tokko nu gammachiiftan rabbi isin haa gammachiisu. Nu isin gammanne rabbi illee isin haa gammachiisu zaa kiyya. Amin ya Rabbi wallahi amin ya Allah. آمين آمين. Akkasuma nu hunda keenya rabbi haa milkeessu mica'oo tana immoo mica'oo akkatti gisee hunda boottu kana wallaahi rabbi si haa gammachiisu. Amin Waan wallahi kana immoo booda booda fayyaadha. inshallah kana booda kolfuudha bakka inshallah isiinuu bareeddudha maal sii boojjite. Insha Kana booda Allah. koflaa fi gammachuu Insha malee Allah. insha Allah. Insha Allah, insha Allah. Rabbi haa gammachiisu. Wallahi rabbi si hangafe. Sababa isii muslima kenna fayyaa rabbi haa gammachiisu isii hangafa godhee insha Allah. Amiin amiin. Amiin amiin amiin. Muraada isii Rabbi haa guutu. Amiin amiin. Tokkoffaan fayyaa Rabbiin fayyaa kennee fi lammata immoo imaana Rabbi haa kennuu fi imaana dhiigan maka Rabbi si haa kennu. Amiin amiin yaa Rabbi. Amiin. Amiin amiin. Inshallah isinii akkatti amma du'aayii nuu godhu kanallee du'aayii isinillee godhu kanallee Rabbiin isin immoo nuuf hin gootan isin immoo maleekan Rabbi isiniif haa gootu. Amiin amiin yaa Rabbi. Amiin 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 amiin. Wallahi nama nama kaatu Rabbiin immoo maleeykatu kadhataaf jedhanii inshallah isin obboleettiif kadhattanii obboleessaaf kadhattanii wallahi isiniif immoo Rabbiin isiniif haa godhu. Muraada keessan Rabbi haa gootu. Isillee Rabbi muraada isii haa gootu. Rabbi isii haa gammachiisu. Allahumma amiin. Amiin amiin. Amiin. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jalatu diin Islaama. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa Waalaikum barakatuh. Amiin, amiin. salaam. Akkasuma Rabbi nu haa milkeessu inshallah akkasuma isintu dheeresse immoo du'aa itti nu godha iddoon tokko nu gammachiiftanii. Rabbi jazaa isinii haa kafalu obboleeyyan tiyya. Anama waan biraan jedhu yaa Rabbi. Wallaahi Rabbii kiyya gooftaa kiyya nama fayyaa dhabee du'aa na deeffatee na biraa qabu jira yaa Rabbi. Nama ilmoo dhabee du'aa nu biraa qabu jira yaa Rabbi. Nama an fayyaan qabu jedhu jira yaa Rabbi. Nama haati tiyya amata 20 dhibamtee siree irra jirtu jedhu jira yaa Rabbi. Wallaahi gooftaa kiyya nama gadda keessa jiru jira yaa Rabbi. Nama hamileen isaa jirtu jira yaa Rabbi. Yaa Rabbi hoosii gaafadhe gooftaa kiyya. Ya Rabbi ya Allah. Obboleeyyan tiyya shamaraa tana Ya Rabbi. Akkatti isin hamileen isa jalaan cabsin yaa Rabbi. Yaa Rabbi gooftaa kiyya jarri kun daciifa Rabbii keessa jiraa beektu yaa Rabbi bakka taate haadha Rabbii kiyya hoosii gaafadhe yaa Rabbi. Rabbii kiyya hoosii gaafadhe yaa Rabbi. Gooftaa kiyya jarri kun onneen isaanii nagaha yaa Rabbi. Gooftaa kiyya yaa Rabbi hin beeka jarri kun miskiina yaa Rabbi. Yaa Rabbi yaafillee. Namaafillee waa hundaaf khayrii qabu yaa Rabbi. Gooftaa kiyya hin dandeetta waan jara kanaa yaa Rabbi naa dubbadhu. Yaa Rabbi haadha guyyaa kana guyyaa roozii ta'edha yaa Rabbi nu godhe. Hacha booda rooziin kolfuu malee, rooziin taphachuu malee, rooziin qur'aana ofii qara'uu malee, mana isiitti du'aayin godhamuu malee, hadha irraa Rabbi kiyya rooziin lamuu gadduu daangaa yaa Rabbi naa godhe. Yaa Rabbi haadha daangaa yaa Rabbi naa godhe. Rabbii kiyya ofii dandeetta yaa Rabbi. Yaa Rabbi gooftaa kiyya taas keessaa malaamanni akkaa fi malli itti bade jira yaa Rabbi. Rabbii kiyya taas keessaa waan taatee fi waan miidhamte dhoyfatee deemtu jira yaa Rabbi. Miidhama si dhoysaadha yaa Rabbi naa gahi. Mistira yaa Rabbi naa gahiifi. Dhoysaa yaa Rabbi naa gahiifi. Rabbii kiyya hin dandeetta bahiruma barbaaddu jira obboleettiin biyya as keessa. Gurbaa fuudha jiru jira as keessa. Ka quraanni dhibee jira as keessa yaa Rabbi. Ka hireen ishii dhibdee jira as keessa yaa Rabbi. Rabbii kiyya maraa walii qabi yaa Rabbi naa kenni. Obboleessa kiyya ka hireen duniyaa dhibdee jira yaa Rabbi. Ka riskiin duniyaa itti jabaatee jira yaa Rabbi. Ka hima dalagu mallayni isaa walitti hin qabamneftu jira yaa Rabbi. Ka fayyaan miidhamtee fayyaa ofii dho'ifattee jirtu jira yaa Rabbi. Ka haadha abbaa walii jallattee jira yaa Rabbi. Ka jaartii itti jallattee jira yaa Rabbi. Ka bultii ofii tana keessaa baatee jira yaa Rabbi. Gooftaa kiyya walii qabi maraa yaa Rabbi. Walii qabi Rabbii kiyya maraa yaa Rabbi naa gahi. Walii qabi maraa yaa Rabbi naa gahi. Walii qabi maraa jiru yaa Rabbi naa gahi. Amaallayni isii akka malee nyaatamte jira yaa Rabbi. Kazaalimni maallaqa isii nyaatee jira yaa Rabbi. Gooftaa kiyya hojii gaafadhe maraa walii qabi yaa Rabbi naa gahi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وعملنا من الرئاء وألسنتنا من الخزي وعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وعملنا من الرئاء وألسنتنا من الخزي وعيوننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم تمم مرادنا ومراد آبائنا وأمهاتنا وأخواننا وأخواتنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأخواننا وأخواتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم ربنا اللهم ربنا. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للموتى المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضانا وعافي مبتلانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رب شتي يا بولا، يا رب ورقي ساعتي هربا دي أزجلت أجرا، يا رب يا رقي هربا. Rabbi nu haa agarsiisu. Wallahi kana booda jireenya isii ibaadaa katni isii shahaadaa teessoo isii jannata Rabbi na haa godhu. Yaa Rabbi gooftaa kiyya gadi naa dhaabi. Ijaarama hin buqqaane, ijaarama hin diigamne yaa Rabbi naa ijaari. Takkaa namni ati ijaare hin diigamne, Rabbi kiyya. Manni ilmi namaa ijaare hin diigama yaa Rabbi. Manni ati ijaarte hin diigamu yaa Rabbi. Abboo obboleeyyantii yaa Rabbi isin haa ijaaru. Abdii Arsii irraa jalqabee, Teetu koottu shirkaa irraa jalqabee, subhaanallah, Abdul Aziz biyya irraa jalqabee, obboleettii warra as keessa jirtu hunda Rabbi isin haa milkeessu. Wallahi milkiin isa dhola. Amiin, amiin, amiin. Qalbii keessa Rabbi haa gammachiisu. Duniyaa wal aakhiraallee Rabbi isin haa milkeessu. Wallahi milkii ganda lamaa Rabbi isin haa godhu. Qooda nam takkaan qoone Rabbi isin haa godhu. Qooda milkii Rabbi isin haa godhu. Balaa bu'ee jiru ka ganaa bu'u jiru Rabbi isin haa baasu. Balaa beelaa, balaa beeraa, ka sheekii, ka qeesii, ka gurbaa, ka durbaa, ka mootummaa, ka mootii godhaa Rabbi isin haa baasu jedhan. Cufa waan balaa taate ka deemtanii itti dhayitan, ka deemee isini dhufu, balaa dhibee, balaa dhabaa Rabbi isin haa baasu jedhan. Wallahi waan keessan Rabbi haa Amiin, dubbatu. Rabbal Aalamiin. Guyyaa hadhaa kana yoo qara azaabaan nutti jannatatti Rabbi nu haa jijjiiru. Amiin, amiin. Amiin, amiin, Yoo amiin. qara salphinnaan isinitti arte, obboleeyyan tiyya, ulfinnatti galmee keessan ka haa godhu. Yoo qara hiyyummaan isinitti arte, galmee keessan ka durummaa Rabbi isinii haa godhu. Amiin. Yaa Rabbi na argaa fi na dhagaa haru jala, yaa Rabbi dalagaa ta'e na godhe irra deema. Yaa Rabbi warra na argaa asirraa iyyaa bulee kasaaree gale yaa Rabbi na godhe. Yaa Rabbi warra anas beeka anas beeka jedhu, yaa Rabbi anan nama caalaa warra jedhurraa yaa Rabbi nu taasisu. Isin martuu na caaltan jaran. Wallahi an nama anaa gadi hin agarre, ufuma arge malee barbaadee namni anaa gadi hin jiru. Isin warri as keessa jirtan guutuun keessan nama naa oli waa beeytan, nama naa oliiti, an nama isinii gadiiti, nama waan beeyne jaran. Wallahi Rabbi isin haa milkeessu. Milkii teessan tola gara Rabbi haa godhu. Yaadaa muraada keessan Rabbi isin haa godhu. Amiin, amiin. Wanni isin yaaddan dhiisi. Wanni isin hin yaadin illee isin haa ta'u. Roozii tiyya qalbii tee haadha Rabbi gadi haa dhaabu. Roozii tiyya qalbii tee haadha Rabbi gadi haa dhaabu akka nama aanan dhugeetti, bismillaahi rahmaani rahiim. Roozaa qalbii tantee hadha akka nama aanan dhugeetti waan qalbii tee gab jedhu Rabbi si haa dhageessisu. Roozii qalbiin tee Amiin, amiin, amiin. gab haa jettu hadha isin Rabbi. Roozaa qalbiin tee hadha gadi haa dhaabattu isin Rabbi. Roozii qalbiin tee hadha haa gammaddu, onneen tee haadha haa galfattu hadha. Roozii cinqii irraa, hiraara irraa, booyaa irraa hadha haara galfattu. Hadha booda atii fi hiraarri, har'a booda atii fi cinqamuun, abboo sii fi cinqii haga dachii fi samiin adda fagaattu addaan Rabbi si haa fageessu. Haga ifaa dukkanni addaan fagaatu addaan Rabbi si haa fageessu, obboleettii. Ilman taane, intalan taane Rabbi sirraa haa qabu. Sadarkaa ta'e Rabbi ol haa guutu. Yaadaa muraada keessa Rabbi isin haa guutu. Anillee karaa deemu jira. Rabbi yaadaa muraada keessa isin haa guutu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخونا لله. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا يا أستاذ، جزاك Rabbi isin الله haa خيرا. milkeessu, karaa nagaa Rabbi isin haa oofu. Muraada keessa Rabbiin haa guutu wallahi. Jazaa keessan jannataan isiniif haa deebisu. Isiniif immoo maleekaan rahmataa isiniif haa ما kadhatu. شاء الله عليك. والله والله ربي ما شاء الله، ما شاء الله عليك. آمين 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 آمين. As keessatti ammoo wanni dhaamuu barbaadu Rooziidhaaf. Roozii, wallaahi ummanni as jala jiru kun ka dhufee bahe kun guutuun si faana jira, si waliin jirra. Rakkoon tee rakkoo teenya, gammachuun tee gammachuu teenya, gaddi keenya gadda keeti, gammachuun keellee keenna, keetillee keenna, keennallee keeti. Waa maraan si faana jirra, wal faana jirra. Inshaa Allah wal dubbisna, keessaanis na dubbisi. Wallaahi waan jiru hundaan si cinaa dhaabbanna, hin qaraatalle, hin barattalle, obboleeyyan teetun kunoo si cinaa jirti. Ummanni Islaamaa si wajjin dhaabbata, ummanni Oromoo si wajjin jira. Jabaadhu, Rabbi yaadaa muraada keessa. Ammoo wanni si dhaamu, karaa kanarraan deebiin karaa qabatte jecha ilma namaatii gurran kennin. Jecha ilma namaa tuffadhuu bira kuti. Jecha ilma namaa xiqqeessii bira kuti. Ilma namaa laaltee ilmi namaa kiiloo irraa sin baasin obboleettii. Jecha ilma namaa koomentii ilma namaa laaltee dubbii ilma namaa laaltee rahmaanii keetiin wal hin dhabin wanni an sii dhaamu. Wallaahi ati widdiidha. Ati qaaliidha. Rabbiin qaalii godhee si uume yoo bakka qaalii of keesse. Yookaan dagmoo meeshaan bakka isaa malee yoo oole foorjidii mataa beekadhu ganda foorjidii yoo fixe warqiilleen foorjidii ati warqii caalta bar. Warqiin dhoqqee keessaa bahee warqii raasu warqinnatu mitta baisaa tafattishoon honnaati. Ibiddaan fattanamee gubatee bobahee warqii ta'ee beekamee addunyaan itti hajamti beekadhu. Fatanamuun kan kee warqii ta'uu kee ibsa beekadhu. Fatanaa kana keessaa baatee cuuphamtee warqiin namni jaalatu kan namni dahaba jedhee yaamu kun ibiddaan gubatee dhoqqee keessaa bahee ibiddaan gubatee calalamee bayfamee bishaan ta'ee achirraa deebi'ee warqii ta'a. Atillee mokkortii tana mokkoramtee tasfaa kutuu osoo hin ta'in asirraa ol kaatee bakka kaleessa si jedha taarikishin qayyiri. Simatu uf qayyara ilmi namaa si jijjiiruu hin danda'u Roozi. Kitaaba kee ilmi namaa siin dubbisu. Ati ilma namaatiif kitaaba. Ilmi namaa ati ammoo kitaaba gaarii ta'uu qabda. Kitaaba dubbisuuf namatti tolu ta'uu qabda bakka. Sirraa kana barbaanna. Sirraa jijjiirama feena. Sirraa amala gaarii waan gaarii sirraa feena. Bakka kaleessaatti si arguun feenu. Hadha bakka guddaatti si arguu feena. Si'ii kolfitu arguu feena. Si'ii da'awaa gootu arguu feena. Si'ii du'aa ishee kan jedhan aamin jettu arguu feena. Si'ii quraana barachuudhaaf taggaltu arguu feena. Si'ii dalagaa duniyaallee dalagattee ufillee jiraachiftee maatii ufillee jiraachiftee sadaqattee malee ijaartu arguu feena. Ati nama ofirra taree namaaf gahuu danda'u. Humna bareedaa qabda. Amala bareedaa qabda. Bifa bareedduu qabda obboleettii. Rabbiin waan ilma namaatii kennu hunda sii kennee jira subhaanallah. Kanaafuu rabbii keetti hin safin. Maal si dhoggate rabbiin kee yaa akhi? Fuula bareedaa si kennee ija bareedaa waa hunda rabbi sitti tolee sitti ooleetiin hin jira. Kanaaf bakka kaleessatti akka sin agarre amaana rabbi sitti haa ta'u ganda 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 homaa homaa san hin dhaqini ganda waa waa uuna sanis hin dhaqini ganda fokkattuu san hin deemini amaana rabbi sitti haa ta'u tanumaan siin jechuu barbaada. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاك الله خير يا أستاذ والله ما شاء الله. Aywa. Roozii tiyyaa dhageettee Nan dhagaa. Dhagee ustaaz galatoomaa wallaahi waan isaan jedhu. shabakaa ishee taaptaap godhame taaptaapitu hin jedhame. Taaptaappii irraa kan taaptaa godhaa jiran. Umrii nuuf dheeradhaa galatoomaa isinin jedhe. Ayyee ayyee. Ayyaa akka. Ayyee roozii tiyyaa akkas bakka jabduu ta'uu qabda ati jabduudha beeka addunyaan nama da'iif hin beeku. Hin dhagama hin dhagama jabaadhu bakka rabbi si biraa jiraatu. Ayyee isin. ما شاء الله إذن الله ربي إسن برا جراتو جزاك الله خيرا. Waa yaaddan kulli rabbi isin haa milkeessu rabbiin jannata firdoosin isin haa qubachiisu. Maasha Allah aleeka. Baanee jiran kana. Roozii. Rabbi isaan haa gammachiisu wallahi. Wallaahi. Yeroo baay'ee Roozii namni ati nama caaluudhaan si qeeqaa namni ati nama caaluudhaan sitti wanni sitti duula ati gizee namni si arrabsu gizee namni sitti duulu nama takkaaf gurran kennin hin jallaatini jabduu akka taate of argite of jabeessuudhaati. Yeroo tokko tokko Bireeskiidhatu jette. dhaga'amu jira. Ilmi namaa gizee kamiinuu akka ati cabdu gizee inni barbaadu gizee isa argitu kolfi malee hin boo'in diina kan kee gizee argitu kolfi malee hin boo'in yoo Wallahi kolfite akkasi. gammadee inni yoo ati immoo boosee jette itti tola si boochisuudha kan Ati siluma mataa kan kaayyoo qabatte. kanaafuyyuu nama takkaaf boo'icha boo'icha akka hin boonye amaanaa rabbi wannan sitti mala nama takkaaf hin Dhaga boonye yeroo otuma boo'ichi hin taane dhokadhu boo'i. Ati waan si qunname mara cal'isii garaa keetii himadhu. Ee warra si Rabbi jibbu yaada muraadii bakka keessi haa laatu jechuu guutu. kooti bara. Baay'ee dhugaa itti. Kanaafuyyuu otuma boo'ichi nama qabe achi dhokatanii boo'anii gizee as ba'an immoo kolfaa dhufuudha. Namni keessa kee hin beeku. Waa'ee kee hin beeku. Oo ati matti malee dhoffattee waan sitti dhufu jiru dhoffattee jabaattee jala ba'uudha. Kanaaf akkasii obboleettii kiyya qaalii.